Kiskisi jaalachuun nama wajjin kan jiwa jaalacha irra. si Suara wata kasih muka raga bapak. ayyaa maa dhageeffadhu geemii wal qaxxaana taphannu geemii qixaatii jechuudha yoo namoota na qaxxaata yoo simoo abbaan tokkoffaa bahe lammaffaa bahe hin qaxxaama kan tokkoffaa santu qaxxaanu hunda'u. Kara Joonii si dadhabanii nama mooqixaatiin kan jalqabdisa dadhabamte barachuun immoo si dadhabne. Abdii birachaa jiru. Ajaakeetii mangistii. Taphatanii buusaa olaanaa jechaa lakkuma. Wallahi. Toora buusaa keessanii fakkata. Anillee akkasuma naan jallaal. Amma namni tokko haawuu buusii yoo jiru. Ati biraa bahee haawuu sooraa buusii. Qaba. Isin lachuu walirratti isin mo'a. Yoo namoota isin lachuu na qaxxaatan. Hundi keessan faamilii geemii takka walaatii midhamu. Tokko lama Nama dhibba sagaliin jirtanii sadiin baay'isaa qabbaa. Ishii. Nama dhibba sadiin sagalii kana caalsu. Meeqa qixaanni? Qixaatiin meeqani? Meeqan barbaaddan? Kalaas kuma lama. Meeqan? Haga isin feetan isin yaa ta'u. Kuma lama. Tirbil. Abboof akkana godhaa kaayila akkana godhaa naan saalfachii kana jarri lamaan walitti barri naqinni garaa kiyya adda. Taabis godhaa waan qabdanis kana. Tirbil kuma sadii qixaatiin tirii. Rakkoon qabu. Qixaatiin kuma sadii. Nuno waan qabdan as keessa darba waan qabdan sadiin baay'isa. Let's go everybody. Taaptaabiin isin caaluu qaban faamiliin. Isin caaluu qaban. Shoodde. Nah, gilaafii eessa jira beektaa gilaafiin qoy akkaawuntii kanaan agarra. Akkamiin seenaree akkaawuntii kanaan gilaafii bakkee jiru anas agarta jechuudha shoodde bakkee gilaafiin jiru. As akkana ooftee bakka giiftii kennanii sanii asitti wanni akka daayimandii takka jira jechuudha. Waan akka daayimandii takka jira. Waan akka daayimandii san keessa gadhooftee keessa seenta gilaafii jira achi keessa yoo dabiliin dhufe kennita jechuudha. Okay shoodde waliigallee qoya sabar gidee keenya anasitti ma laali amma lafa jala jaayiza godhe jechuudha. Biliis xabuma takka bichaa namoosaa. Lafarra isaan walachuu walirra qixaate wallahi bakka na qaxxa'uu qaba qophaaya ana warri dhaqqase usulla yoomna dhaqqase naante uchaan let's go taa godha galatoon waan afurtamaa kenna waan bomboliinoo takkaa fi waan kudhanii takka let's go everybody tokko lama sadii biliis na saalfachiisinaa kan uummata kiyya waan afurtamaa kenna. Waan afurtamaa jechuun doonaati takkaa fi bara wanni takka onnee ababaa abbaa kudhanii takka bara. Banaa kaa banaa faamilii banaa kaa. Gaas namni dhibbi saddeetan kan waa. Sheergatallee banaa. Abuma kan naaraas yoon qaban. Akkan unoo aliin kenneera malaan waan shanii bichaa kennaa waan kudhanii kennaa biliis faamilii biliis waan kudhanii kennaa kaa waan biraa. Shoo alii kiyya mangistii shambichaaf akkan dhuman 13 12 dhumatuuf deemti 5. Aboo shan kennaa oduun dhumanii billaa alee kaifaajii alii lafan balleessina. Akkana. Thank you jiloo kii. Jiloo thank you. Banameera. Amma lamaan baay'isa. Tokko lama sadii. Qixaatii. Shooddee amma gilaafii kaayi. Shooddee gilaafii gadhiisi shooddee. Shooddee gilaafii gadhiisi. Gilaafii kaayi amma shooddee. Badde dafa faamilii please. Triple everybody. Triple. Shooddee wallaaleera gilaafii bakkee yaa. Oh my god. Sharifah sidra hote ho. Ini fayyadamte. Oh my god. Thank you my brother. Kabili mate wala. Shooddee gilaafii kaayi rakkoo qabu gilaafii kaayi shooddee gilaafii kaame. Gilaafii kaayi meesoo gaal. Bakka giiftii kenniin sanii as waan cambee ta'u bakka waan casan. Mimbarii ta'a guutuun keessa mimbarii mana ta'a. Waan amma akkanaa kennamtee tana ta'a guutuun keessa. Abaa takka. Guys, mari aku beri jirteen link Mimbarii ta'a kee godha. Link mari basha yoon lagee kuma sadii qixaan nawa. Naante kan juulee jechuun kan koo jechuudha waan ta'eef qixxeen na bira koottaa ga'a. Yenna. Galatooma wallahi galatooma. Awi juunii xaqqasii maafan xaqqasa rabbi sun addaati. Haaraan jiru adda qastullee. Wallahi na kuwachiisan warri koo. Wallahi ana haaraan jiru qastullee. Anga.
أعوذ بالله. Astagfirullah. Ah. Wallahi astagfirullah. Ah. Orang negara itu tahu betul sih bawaan sih. Kesuman ni mal jengga, kesuman kabaja kabaca kau. Obboleessi keessummaa inni ofitti siqamnee sammuu kee firii si gochuu Ati barnarraan dhuftee masaanuu kiyya callisii ta'a bonito. Mataan afaafni Anak masaanu keti, ati masaanu keti. bari Zii, juuniin masaanuu of dandeenya beekamaa jaallate bar juunii waa si Afaan kee ol- gaafatu abbaan fedhe waan barbaade osoo siin dhufe waa siin jedhe natti hin jijjiiramtaa Masaanuu kiyya ati obboleessa callisii ta'a waa singilii jaalatte moo. Lah masaanu sih kan ega namni kana sibira kote nama bodoh fi malee. No, ani masaanuu miti waan kiyya. No, masaanuu jechuun bar jaartii lammata dhuftee bar. Jaartii lammata ta dhufte jechuudha bar. Beeta ati akkasi lammata narraa dhufte waan taate. Jardi lamu dah Afaan tahu. walirra buufadhu taa'e an kaawwalaati. Anak jardi lamu dah rufte. Oh my god. Ati akkasii bar. Ani rabbi nabi deh berawi. Ani berbatan deh ber. Ani berbatan deh berawi rabbi nabi deh. Ege sih nadu deh nabi. Hawwii maal jenirre kana gurtumeetti jennaa iree hawwii maqaa balleessin aree hawwuutu billaan tala shamaraa maqaa balleessin taate sim balleessu wayya. Lah balleessu sun taane ati makan lamada kan dobe. Kaduranis be ikunas debi. Innaa bakka isin taa tolu isin hundaan jaaladhaa faamilii keessaa warra fooluu nan godhe fooloo godhaa jedhe itti mijine atillee itti hawwii bakka yeroo gaariin qabaatti hin bakka isin taa tolu fataadha bakka. Anummaa rabboo qaba. ayyee maay biraazir chaw Shuuf faakiyu. Brother jetti. maal wandimmi Ali follow go to family. Follow na go.